Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu. Hordoftoota chaanala keenya Boonsaa TV warri taatan hundi keessanuu arraan tana gaafii lama yookaan sadillee taatu lama qabannee isinii dhiyaannee jirra jechuudha. Gaafii lama qabannee isinii dhiyaannee jirra. Gaafii lamaan teenya maali yoo jette amma kunoo numa jala dhaabbadhuuti nu laaliin siin jaa gaafii lamaan. Gaafiin tokkoffaan wanni isin jettu ulee harkaa qabdu tun gartaa? Ulee tana laal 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 ulee tana ni gartaami? Laa ulee tana laal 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 uleen tun maali maqaan isii? Uleen tun maali maqaan isii? Ee obboleessa keessan kanaan gaafadhaa jechuudha. Obboleessa keenya keessanii nuti hundinuu wali qabna. Ee Oromoo waan ta'eef jecha obboleessa kiyyallee ni ta'a keessanis ni ta'a jechuudha. Maqaan isaa Khadiir Abdallaa jaaniin gaa. Mee Khadiir Abdallaa Talii. Uleen tun maali? Maqaan isii maali? Tummo. Tun shankoora. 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 Akka nyaatan sammo. Sani. Oh, sanii miti hin harkan. Ah, shankoora. Mee shankoorri ni mi'aa bar kun shankoora. Shankoora mee tun. Mee maali? Hin harkanne mallee. Gobeensa. Gobeensa. Ah, Gobeensa fakkaatti malee. Gobeensa fakkaatti malee gobeensaa miti laala. Hordoftoota keenya gobeensa fakkaatti. Gobeensa fakkaatti hoggaa akkana laala. Muraamurrii hunda qabdi laal laal. Gobeensa fakkaatti malee hin harkanne gobeensaa miti. Hin harkanne siin jaabar. Waleensuu. Waleensuu. Ati gammoojjiin turreensa. Warri gammoojjii waleensuu haalaan tolchee beeka. Ati bakka hin beektu. Ree wanta nama maqaan isii ree Shankoora jenne gaa sirraa shankoora Shankooraa miti ka shankoorri ka nyaatamu. Kun way hin nyaatamtu wartun. Tun hin nyaatamtu. Yoon amma akkana si dhee laal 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 laal. Yoon akkana si dhee amma si dhukkubsiti. Shankoorri Najjeesa najjeesa. Laal laal amma akkana yoo yoon amma akkana si dhee mataa kana adda si banti. Yoon as keessa illee akkana si dhee. Ee shankoorri waa takka naman godhu ka shankoorri. Kun amma laal uluma. Ulee laal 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 laal. Laa Abbaa. laa. Awwan najjeesin gaa. Sin tuqu bar. Laal. Tana mee himi haa maqaasi. Muka kana hadheessaa tokko. Hadheessaa. Muka maqaan hadheessaa takkaa hin hin dhageenyu. Hordoftoota keenya dhageessanii hin dhageenye boo. Hin jira boo. Asol jira hin jira. Asol jira? Ahaa hayyee bakka taate haa maqaa waan nuti waan bira beeknu faadha. Uleen deemanii ulee ta'a. Sanii miti hadheessallee miti. Hin harkannee sin jeewoo. Hin harkanne dafi deebisi gaa. Buna. Buna. Ulee buna. Oo ulee bunaatii miti dafi. Hin harkanne. Hordoftoota keenya mee isin dura deebisaa. Deebisaa mee dafaa. Dafaa komantii jala barreessi. Barreessi mee osoo inni hin deebine duratti. Dafi deebisi gaa. Takka lama sadii hanga sii kanneen yeroo gabaabduu osoo inni hin deebifnetti. Mee ni beektaati. Dafi mokkorii ammallee irra deddeebi. Moo mokkori. Waan gobeensa waan abbaa sutattee kan kan ta'u waan fakkaatu. Hin taa'in hin harkanne hin harkanne hordoftoonni keenya dura deebisuu jira laakkunoo. Dafi. Daf ee laal akkana laa kataraa kataaraa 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 gobeensuma fakkaata inni gobeensuma fakkaata dhugaa keeti wanni gobeensarra taa'aa ooltuuf tanaafi maal inni daddafi gaa Inni moo ee leeyman jan takka. Suleeymanii Leemman. Suleeyman Leeyman. maqaa namaa moo Leeyman leeyman. Leemman. Leemman wandaata hordoftoota keenya egaa harkatee jira jechuun Khadiir Abdallaa mukni kun maqaan isaa Leemman jedhaniin gaa Leemman akka ajaa'ibatti ulee bareeddu muka rabbiin tolchee uumaa isaa bareechee akkana tolchee ifumaa kataaraa hunda itti goggodhee laa ifumaa kataaraa hunda itti goggodhee takka waa uraa uraa keessaatillee ni qabaa jechuudha. Kataarii tana jiddullee akkasuma qabala uraa laa ura uraa akkanuma keessa keessaa qabaan siin jee barga leeyman alhamdulillaahi rabbil aalamiina rabbiin uumaa namaa tanaa fi ta mukaatii fi ta bineensota hunda adda addatti uumee jechuudha. Saniif gaa muka kana akkanatti rabbiin uumee leeyman ulee waan feete godhattee deemuu ni dandeessaan siin jee. Hayyee gaa ammallee hordoftoota keenya kana maqaan isaa Leeymani muka kana maqaan isaa Leeyman baga argatte Khadiir Abdallaa baga argatte sin jenna muka innillee akkuma gobeensatti ol deema laa akkuma gobeensa dhalaan sin jee kana gama gamana akkuma gobeensaati Leeymani garuu akka waan feete caccabsuu ni dandeessa akkana ga'u ga'u goote saniif gaa ammallee kara gaafii teenya lammadaa dabarra gara gaafii teenya lammadaa yogguu dabarru bineensota bararan keessaa takkaahoo allaattiiwwan keessaa tan akka namatti laguun itti dhuftu tan laguun itti dhuftu tami bineensota waan babbararaa keessa tan akka namatti laguun itti dhuftu kami xuriin. Laguu hoggaan sinjoonii beektaa migaa? Naaf gala, naaf Xurii. Dhageessee? Eeyyan. Ni beektaa? Eh. Haada figa. Kana baay'ee jira jirti. Baay'ee jirra jirtiimi? Haa jiraannaan gaa deebisi gaa deebisaa. Tana moo Bineensota keessa. harraa keessa. Harraageessaa miti laguun ittiin dhuftu. Allaattii. Allaattii hin harkanne allaattiiwwan keessa waan babbararaa keessaa hin jeebar. Hin Hadarii. harkanne Hadarii. Adarii sin harkanne hordoftoota keenya gaa yoo dura deebisuu dandeessan dafaa komantii jala barreessi gaa daafi gaa yoo beeytime yoo nama barumsa qaree taate ni deebistaan sin jee jeetiin abdii sirraa qabaa jechuudha. Allaattiiwwan keessaa waan seena seenaa yoo qoratte abbootii manguddoo durii faa yoo qoratte ni beeyti manguddoon ni beeytiin siin jee bari ni beeyti boo. Hadarii. He? Hadarii. Hadarii. Hadariin maali? Adarii jeeqa. Adarii. Waa afaan kee xiqqoo wal dadhaba waan taateef adarii hin harkanne. Hin harkanne. Shololeyaa. Shololeyaallee hin harkanne. Daf. Gogorrii. Hin harkanne. Faxambal dafi gaa. Ee dhiifama gaa afaan Oromoo keessa afaan Amaariffaa naqulleen silaa dhoorkuma beekaatiin faxambal jeen gaa. Faxambal inumaa rakkoo Ayyee qabdu. ayyee amma. Ee dhiifama nu godha wal keessa naquun hin barbaachisu Amaariffa Amaariffuma naasa'u Oromiffallee Oromiffuma naasa'u gaa. An Amaariffa gaa hedduu dilasis waan danda'u takka takka bichaan beekaa jechuudha. Ee Amaariffa. Hayyee. Shimbirroo halkanii. Shimbirroo halkaniiti wandaatam wandaatam. Amilee si kannu muka kanaan. Naan kenni naan kenni naan kenni. Si kakkannu Hin ta'u, hin shimbirroo halkaniiti gaa hordoftootaa fi kabajamtoota hordoftoota chaanaala keenya Boonsaa TV warri taatan hundi keessanuu ee shimbirroo keessaa waan babbararaa keessaa tan akka namatti laguu agartu shimbirroo halkaniiti gaa. Shimbirroon halkanii halkan osoo deemtu yoo kaasixuuxu takka sirratti faa fincaanu taate dhukkuba jechuudha. Ee beektanii egaa shimbirroon halkanii laguun itti dhuftii sin jeega. Shimbirroo halkanii akka namatti laguu agarti waan babbararaa keessa ammoo waan bineensota keessa dheengadda sii deebifnee jirra yeetiin abdii qaba jaldeessa kan akka namatti laguun itti dhuftu ee haa jaldeessuma jennee migaa Jaldeessa. dhiyoon tanallee kaanumaaf isiitu isti boonsaa TV irratti isinii deebifnee jirra. Eeyya. Ee sanillee harkachuu ni dandeessa. Eessarraa yuutuubii boonsaa Yuutuubii. Eh? Boonsaa TV Hee, seera argachuu dandeessan. akkam godhanii itti barreessan? Subscribe like share godhan. San hin jenne bar maal godhanii itti barreessanii hin jedhe. Ee ni godhan dhugaa godhaaf. Egaa akkasuma nama akka hin beekutti. Ee akkam akkamitti harkatamee hogguu itti barreessan? Akkam jaali? Yuutuubii banta gaa. Yuutuubii hogguu bantee hoo maal jettaan? Maal jettaan? Like share jettaan. Like share jettaani Boonsaa TV ni dhufa? Inni dhufe sani. Like share yoo jette Boonsaa TV hin dhufu maal goota Boonsaa TV jettee itti barreessinaan Boonsaa TV si dhufa viidiyoo teenya taamma dura dalagaa turre guutuu si harkachuu ni dandeessaa jechuu dabarsinee jirra viidiyoo bineensota keessaa kan akka namatti laguun itti dhuftu jaldeessaa jenneeti gaafii deebii irratti anumaa fi Kadir Abdallaa kun wajjin dabarsinee jirra hanga sagantaa gaafii fi deebii biratti biraati walitti deebinutti assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatuhu.